namoota biyya biraa jirtanii yaada Finfinneetti galuu qabdu yoo ta'e meeshaa keessa fe'atanii Finfinneetti galuun dura wanti isin beekuu qabdan. Hey everyone, welcome back to my channel. Har'a viidiyoo kana keessatti hubannaa guutuu nama gara Finfinnee dhufuu yaadaa jiruufidha. Yeroo jalqabaatiifis haa ta'u akkasumas immoo dhufuudhaaf kan dura dhuftanii kan beektan garuu Finfinneetti galuuf kan murteessitanii yookaan yaadaa jirtan jiraachuu dandeessu. So this video is for you guys. Inni jalqabaa baasii jireenyaati. Baasiin jireenyaa akkuma beekamu magaalota biraa wajjin gaafa wal bira qabamu kan Finfinnee baay'ee mi'aadha. Mana kiraayii, nyaata, alaa nyaachuu akkasumas immoo geejjibii magaalaa biraa wajjin gaafa wal bira qabamu kan magaalaa Finfinnee akkuma beekamu mi'aadha. Koostiin gara magaalaa walakkaa jiruu fi gara sabarbii yookaan immoo naannoo irra kan jiru gaafa wal bira qabamu Finfinnee keessatti iyyuu garaagaradha. Fakkeenyaaf kanneen akka Boolee, CMC naannoon garaagaraa kana fakkaatanii xinnoosii expensiividha. Garuu gara naannoo sabarbii irratti immoo achi bahanii gara akka naannoo Koyyee Facee, Galaan, Tulluu Diimtuu, Xaafoo, Ayaat naannoon suni gara naannoo magaalaarraa haala gaarii fi mana kiraa bareedaa argachuun hin danda'ama jechuudha. Gatii salphaa ta'een jechuudha. Garuu namni kamiyyuu akka dandeettii isaatii akka dandeettii yookaan baajata isaatiin kan inni jiraatu. Kan suggest isin godhu garuu namni bakka mana kireeffatee naannoo hojii isaatii yookaan mana barumsaa yoo ta'es naannoo mana barumsaa isaatii yoo ta'e filatamaadha. Inni lammataa immoo geejjibadha, transportationii jechuudha. Haalli geejjibaa magaalaa Finfinnee ulfaataadha. Ispeeshaalii ganamaa fi gara galgalaa jechuudha. Yookaan public paasii kan jedhamu taaksii dabalatee almost ganama sa'aatii 12 kaasee haga sa'aatii 3 walakkaa sa'aatii 3tti ganama baay'ee biizii ta'a jechuudha. Gara galgalaa immoo sa'aatii 11 haga sa'aatii 12 walakkaa fa'aarratti hin ulfaata jechuudha. Raayidii fayyadamuun hin danda'ama. Raayidiin accessibilitysaa bareedaadha garuu koostii waan ta'eefidha kan biraarra yookaan taaksii paablikii irraa jechuudha. Kanaaf wanta beekamuu qabu ruutinii kana beekuu qaba namni biyya kana dhufu jechuudha. Fakkeenyaaf ganama sa'aatii sanatti sa'aatii 12 amma sa'aatii 3 walakkaatti akka transportationii yookaan geejjibii ulfaatu ruutinii sana yookaan immoo irra deddeebii sana hubatee galgalas haa ta'u haala isaa mijeeffatee yookaan piikaaworii sana fayyadamuu dhiisuu hin danda'a. Yoommoo isaa wajjiniin immoo hojii isaa wajjiniin immoo sa'aatii sanatti yennatee sa'aatii sana wajjiniin haala mijeessuu danda'u qaba jechuudha. Inni sadaffaan immoo naannoo jireenyaati. Naannoo jireenyaa gaafa laallu iddoon baay'ee populaarii yookaan iddoon baay'ee beekaman jiru. Biyyoota yoo ilaalle kanneen akka Boolee, Kaasaanchiis, 4 kiiloo, Meeksikoo, Markaatoo, Piyaasaa wantoota bittaa tokkoof kan isin fayyadamuu dandeessan naannoo isin fayyadamuu dandeessanii naannoon bareedaa. Booleedha. Reesturaantii garaagaraa gaariitii fi jiru bittaadhaaf wantoota isin barbaadan hundumaa Markaatoo almost wanta barbaadan abzaanyaan izaanu የምታገኙት easily iddoo kamiyyuu argachuu hin dandeessu bakka jirtanitti. Haa ta'u garuu specifically wantoota isin barbaadan immoo yoo jiraate Markaatoo akkasumas immoo 22 argachuu dandeessu. Maganaanyaa Booleedhaas argachuu dandeessudha. Inni kan biraa immoo aadaadhaa fi namoota Finfinnee keessa jiraatanii. Akkuma beekamu Finfinnee keessa sabaaf sablammii baay'eedhaa fi sabaaf sablammii garaagaraa hedduutu jira. Haa ta'u garuu namoonni Finfinnee yeroo baay'ee daangaa isaanii eeggataniiti kan isaan jiraatanii friendly yookaan immoo akka hiriyaattis isinitti siqanii isin wajjiniin yeroo isaanii nama dabarsanidha. Namni yeroo gara kanatti dhufu kaalcharii yookaan immoo aadaa namaa, afaan namaa garaagarummaa jiru sana kabajee wajjiniin jiraachuu danda'uu qaba jechuudha. Inni kan biraan immoo carraa hojii fi akkasumas immoo carroota biroo garaagaraa baay'een magaalaa Finfinnee keessatti ni argama. Fakkeenyaaf kanneen akka NGO kaampaaniin garaagaraa Finfinnee keessattidha kan inni argamu. Dorgomtooti baay'een jiru. Namoonni hojii kana carraa kana barbaadan baay'een waan jiranii fi barbaadamummaan hojii sanaa immoo xinnoo si'achi ol ka'a jechuudha. Kanaaf maaltu sirraa eegama? Karoora baafachuudha akkasumas immoo CV mataa keetii kan barnoota keetii qopheeffachuu danda'u qabda. Dursitee dhufuu keetiin dura neetwoorkii nama waliin qabdu diriirfachuu danda'u qabda. Neetwoorkii infoormeeshinii karaa namaatiin hojii argachuu waan danda'amuuf otoo hin dhufiniin dura wantoota kana sirreessuu danda'u qabda jechuudha. Inni kan biraan immoo mana jireenyaatii fi nageenyummaa isaa jechuudha. Appaartimentiin hundumtuu yookaan manni jireenyaa hundumtuu seefiidha yookaan immoo nagaadha jechuun hin danda'amu. Maaliif it's depends. Ta'u garuu wanti isin dursitanii cheekochuu qabdanii utilitii naannoo sanatti argamu security, bishaan, ibsaa wantoota garaagaraa kana included akka inni godhu appaartimentiin sun dursitanii adda baafachuu danda'u qabdu. Kanammoo akkamittiin adda baafachuu dandeessu? Tokkoffaa lookaalii yookaan namoota naannoo sana jiran ollaa gaafachuu adda baasuu danda'u qabdu. Inni lammaffaa immoo onlaayinii irraa
soorsii yookaan immoo madda dhugaatii irraa adda baafachuu danda'u. Kanammoo kan isin gochuu qabdanii otoo mana hin kireeffatiniin dura naannoon sun nagummaasaa security qabaachuusaa baruu yookaan adda baasuu dandeessu jechuudha. Osoo hin kireeffatiniin. Biraan immoo fayyaadhaa fi emergency kan jedhamudha. Fayyummaa yookaan fayyaa keessanii fi emergency yookaan hatattamatti wanti isin ittiin yaalamuu dandeessan bakki yaalaa jira isa jedhamudha. Kilinikii garaagaraa obviously naannoo kamiin keessa jirtan keessattiyyuu in argama. Hospitaaloti garaagaraa gurguddaanis Finfinnee keessatti in argama. Kanaaf wantoota kana hunduma isaa dursitanii adda baastanii dhufuu danda'u qabdu jechuudha. Egaa jarreen kuni wantoota namni osoo biyya hin ba'iin dursee haala Finfinnee keessa jiru adda baafachuu qabudha. So Finfinneetti galuudhaaf yoo yaadaa jiraattanii tippii kana sammuu keessan keessatti qabadhaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole yoo ta'e subscribe godhaa. Jaalladhaa. Bye.